Yoo yaa shamaa kam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatinaa. Akka bishaan hin fudhanne sittuu na gargaare waaqa sittuu Haywaata biyya sittuu na gargaare waaqa sittuu Yesuus biyya sittuu na gargaare waaqa sittuu lubbuutti yaadoo si malee hin jettu. Anak kepadamu. Thank you Tina, cara anak kulun bisa valida mo kapal no. ግን ጥሩ ነው አሁን እኔ የሚመስለኝ ማለት ነው እየበላ እኮ እየበላሽ ደግሞ አይጠየቅም ስለዚህ ወይ አንቺ አቁሚ ወይ እኔ ላቁም አንተ አቁም I'm a case man. To be better magada, Gava yada latu. I'm your lazy and I can't take them, but I said about Gavani to Rama. Look, must get another man have a more one. I'm about to say it. I'm a Kalesa Kayatanani, Kiabata Karakonet. I'm Jabota Uno Dogan, I'm an answer in Angel. Amma gaba jaboni menangit mahal ko na mamuchana David sila sila magrupa ko gurra ko tayo ko na ewan de baba ya today amma kayati hawedo ko to la kire magera ko no o tikiya amma kesuma to be akka bishaan hin fudhanne sittuu na gargaare waaqa sittuu Haywaata biyya sittuu na gargaare waaqa sittuu Yesuus biyya sittuu na gargaare waaqa sittuu lubbuutti yaadoo si malee hin jettu.
jilbe fadheeti laame guyyaa rakkootii se'an irraa fagaadhe ogaa biyya addee namni hin jirretti kophaa kiyya uffattee hin tarreana jaalaltii jechuun tana. Jilbe fadheeti laame guyyaa rakkootii se'an irraa fagaadhe ogaa biyya addee namni hin jirretti kophaa kiyya uffattee hin tarreana jaalaltii jechuun tana. Ibboo asii achi yaate dhutte hiite tarkaanfachuu ana kutte diqquma kaayinfanni famni fannoo barreeffadhee kennadhe sitti yannoo qayyootaa fi hurrii urte ergan turree buutii yadutte. Jilbe fadheeti laame guyyaa rakkootii se'an irraa fagaadhe ogaa biyya addee namni hin jirretti qofiitiyya uffattee hin tarreana jaalaltii jechuun tana. Inchatti taane gadhe midde gaaffii hedduun narraa ka'uu didde jecha dhattee natti danaa mixaa alle maqaa keetiin gaafuu xixaa jaala caaltuu itittuu mi'i obboleessi dansaan si'i. Jilbe fadheeti laame guyyaa rakkootii se'an irraa fagaadhe ogaa biyya addee namni hin jirretti kophaa kiyya uffattee hin tarreana jaalaltii jechuun tana. Lapheeti yaa adoo si eegadhu turtii teetiin na dhaqqadde qadhu yabaa bulaa adoo dhiituu hirbaa murteeffadhee eseene gosee jilbaa guutte anaa fi okkoteen xiyyaa ulfaadhu godee kiyyaa. Jilbe fadheeti laame guyyaa rakkootii se'an irraa fagaadhe ogaa biyya addee namni hin jirretti kophaa kiyya uffattee hin tarreana jaalaltii jechuun tana. Kattattee keessa ejjataa cabbii tarkaanfachuu na dhoogite tarbi fuxoo bawaa dhabee seenee darbu midhadhee waan midhadhe san hin dhaggu guyyaa dhabaa kaanitti iyyuu obboleessa ardaa hiyyuu. Guyyaa dhabaa kaanitti iyyuu itti hirkuu gaafa hiyyuu. Jilbe fadheeti laame guyyaa rakkootii se'an irraa fagaadhe ogaa biyya addee namni hin jirretti kophaa kiyya uffattee hin tarreana jaalaltii jechuun tana. Gollama kiyya sitti haasa'ee gadhaa fange falfaltichi isii tanaan sange. Galmee durreessichi anaa muddee cufuu callaa mutii isuu guddee gaafa nyaaphi tiyyoo hafe maqaa keeti waammadhee hafe.
gaafa diiniti yoo hafe maqaa keetti irkadhee hafe. Jilbii fadhee filaamee guyyaa rakkootti yaasiyaame. Eeberraa fagaadhoo gaabiyaa addee namni hin jirretti kophaa kiyyaa.